Ana wayii ta'e mucuusii mucuurmasii ana ta'e ilmoo namaati dhuftee natti maratte jedhe. Miskiina bishaan, በጣም miskiin. Biyya duniyaa kanarraa bara harka isaa akka gadi qabattee taa'e eenyu nama dhufee naammate moo shakkoleen ixifii hammadha malee maa nama garuu bishaan immoo miskiin dhaggeeffadhu. Isaan bar waan qoy namni bar amala isaa makii gadi beeku. Yaa Mubaarak. Laa, maal qabatu waammate? Anamma komii kaasuu bani ibsishaatti si galee maal qaba? Ijoollee akka lubbuutti jaallattu kana ofitti qabee obbolaa isaa kana akkana jettee ibsishaan hammate jettee ilaalaa. Egaa harka Amma kiisha shamarree keessa tokko kana godhatee booddee ibsishaa dhaabbataa kanaatti arginaan harka Dhaggeeffadhu. Yaa Mubaarak, haasoo malee nama hin dhaggeeffattu. It's okay. Suuraa maaltu jira ni beektaa? Anamma ani በጣም itti big smart cinqillaatiin qaba. Dhugaa dubbachuudhaaf maalittiin amana ni beektaa? Famousiidha inni beektee. Famousiidha. Osoo ani gatii fi anis famousa ta'uu baadhe, maybe bikka isaa kana bu'ee yaaduu baachuu hin danda'a. Namni famousa hin taane, namni osoo famousa hin tahiin jaartii artiistii ta'ee, osoo famousa hin tahiin jaartii famousaa ta'e hubachuu hin danda'u. Hangin gatiin ifii kiyyaafis beekama uummata biratti beekamtii qabuuf hubachuun hin danda'a. Dirqama amma namni tokko ana wajji suuraa ka'e jechuun namni sun naa wajji hariiroo jaalalaa qaba jechuu miti. Hordoftoonni koo Na jaalata understand jechuu godhaa waan kana. Yoo akka carraa ibsaa wal argitan waan amma makii isinii keessa kana gootu dhaggeeffadhaa bareecha. Ishi makiyyee ishi. Kanaafuu nu battaan jechuudha. It's okay, na dhaggeeffadhu haa. Naaf suuraa wajji amma amma namni hojii ka'u hundi karaa deemaadha. Karaa deemaa jechuun maal jechuudha? Nama gizuma san suuraa wal arkitee suuraa wajji kaatu jechuudha. Si galee? Si galee, aanaa fi namni Anaan suuraa hangalu wajji makii koo. ka'u. Kara deemaa Na miti. dhaggeeffadhu kaastiin himaa. Inshaallah mukatta deemu. Kara deemaa Haala miti, na mukatta deemaa ta'e fichisiisi. akkanatti dhaqxee. Laa gisee namni dhugaa hin Yoo Ani kara deemaa ta'e akka kanaa Yaa jette qaba. Mubaarak, na fichisiisi. Tisiisni ibsishaarra qubattu. Dubbii dhugaa gaafan dubbadhu akkatti nama dubbisiisu. Yeroo isiin Na dhaqxee shap gootu. Mubaarak. Yaani dhaga'amu hin jiru. Na fichisiise, ajandaan godhini itti dhaggeeffadhu. It's okay. Maaliif jennaan, haati manaatii fi namni suuraa alatti waliin ka'u inuma gatiin isaa wal madaalawaa miti. በሰማይም በምድርም kan haadhaaf abbaan eebbisee kannee fi kan biyyi kanneetii fi kan namni suuraa tokko wajji ka'e jechuun tokkoo miti. Haati manaa kabajaa qabdi. Si galee, gaaddisa waa hunda jechuu. Suuraa namni si wajji ka'eef deemee bultii kiyya hin diigus, dhaqee jaarsa kiyyas mataa hin nyaadhus. Si galee? Because namni kabaja oromummaatiif, kabaja jaalalaatiif waliin ka'a malee dirqama bultii teenya balleessuuf takkiin isa isaa waa wajji qaba jee yoo ka yaadu ta'e ni በጣም ፋራ ነኝ ማለት እኮ ነው። ሙቤ ati akkasii yaadda moo? Akkanan jennaan. እና maaliif aaruu dhabdeen kan irree? Okay, laala ma'aaruu dhabde isin hin jenne. Ammas kan Ma'aaruu dhabde hin jennaan. Ibsishaa eenyunuu kana irratti arginaan hin dabarsu. Anaras ga'ennaan gatiin argeef. Hawaasni hin jaallata, waliin dhaabatee suuraa ka'a, ammatee yoo danda'ame gurmuu tolba'ee akka Dubaayitti narra geessana. Yoo danda'ame shamarri asirra baatee fa'a sadii afuriin itti dachaatee ka'uu dandeessi. Akka maakiittoo makii hadha wanti sitti dhaga'ame wayii jiraadha gaaffii dhaaba. Rakkoo hin qabu ree, maal rakkoo qabu? Kanaas ibshaa yeroo argitanii Fakkeenyaaf ani Oromoo yoo na argite Oromoon nan baadhattu sinni fakkaata? Si baatti, dhaggeeffadhaa. Ibshaa argitanii dhaggeeffadhaa, warri Oromiyaa keessa jirtan yoo ibshaa argitan itti marachuu qofa otoo hin taane yeroo itti marattan kanarra fa'i. Akka ibshaa fuudhaati ofirra kaa'aa akkanatti dhageessanii itti marachuu qofaa miti. Akka ibshaa fuudhaati of hammachiisaa akka inni isin hammatu lamin hin jallattu waan ta'eef akkas footoo. Mubaarak, rakkoon kee maal inni silaati? Ay, magiddeera. Ay, shukutii kee. Rakkoon qabu. Ani sila yeroo ati dubbattu sana dhiyyi mute irra jira, kolfee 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 ka'ee na hudhee mafa iddoo hidhee futtaafadhee viidiyoo banadhee suuraa waan ta'eedha. Darbadhe jechuudha. Uummanni akka jiru commentii sitti mul'atu, networkii keessanii miti fakkaata. Maakishaa. Ibsaan line irra osoo jiraate mubee maal rakkoon gaggeessi inni jaa, wallahi live irra jiru. Ni Sinnaa jechiisuu malee mucaa. Ibsishaa nan beeka, miskiina. Eenyunuu karaan dabarsu. Dur Ibsishaa ta'e, utuu Ibsishaan ana wayii ta'e, mucuusii mucuudhumasii ana ta'e, ilmoo namaati dhuftee natti maratte jedhe, miskiina Ibsishaan. Kan ni godhaa xulxullee dhadhabne wallahi. Amma nuti waa'ee mootummaa buqqisuurraa haasawaan jiru. Ummanni aangoon fedhu, ummanni silxaana isin deemtan Araakiiloo seenuuf kaayyoon qabu ummanni. Isin garee Araakiiloon sanuu karatti Araakiiloon jirtuu hin beeku ummanni. Isin amma fixaa jirtanii fi mancaasaa jirtan hin beekan. Isin garee yaa gaafa ummata Arsii kana buqqisuudhaaf yaaddan, Qananiisaa Baqqala yaadachuun isinirra jiraata jechuudha. Xurunash Dibaabaa yaadachuun isinirra jiraata. Daraartuu Tulluu yaadachuun isinirra jiraata. Isin galee? Okay? Warra magaalaa osoo hin ta'in baadiyyaa xiqqoo keessatti guddatanii dhalatanii, osoo waan magaalaan taate osoo hin beekin, osoo ifaan waan ta'e hin beekin, miila qullaa fiiganii biyya isaanii, alaabaa biyya sanii addunyatti beeksisan yaadachuu isinirra jiraata ture jechuudha. Xulxullee dhadhabne nuti gizuma hundaa'u. Isin galee? Yaa. Callisnee isin laalle jechuun waan gaarii hojjechaa jirtan jechuu miti. Callisnee isin laalle jechuun isin deeggaraa jirra jechuu miti. Callisnee isin laalle jechuun isin beektoota taataniiti miti. Callisnee isin laalle jechuun waan gaarii hojjechaa jirtan jechuudhaa miti jechuu. Karaa itti isin geessan laaluuf callisne malee. Okay? Yaa. Ummanni Oromiyaa fi Oromoodhaaf harma ofii muree, harmii ofii irraa murame, ummanni harka ofii, harki ofii irraa murame, gaafa lafa irraa buqqistan callisee gizee isin laalu, furmaata isin fiddan mee karam deemtan jechuufi malee, ummata yoo ol keellee akka Itoophiyaatti miti, akka addunyaatti sodaachisuu tuqaa jirtan jechuudha. Dhugaan isinitti hima. Yaa. Ummanni harkaa fi harma dhabee ni sodaatettanii yaaddanii? Garuu maaliif callisan? Nagiya barbaadanitti. Ummanni bakka amma nagiya qofa barbaada jechuudha. Nagiya qofa, nagiya akka bishaanii dhoobatanii, nagiya akka nyaata beelawa jechuudha ummanni kun. Sa'a kanatti wanti gaafataa jiru nagiya. Abbaa biyyaa maarree ta'uu kana ta'uu miti barama, nagiya qofa. Nagiyaan bobbaanee, nagiyaan gallaan, nagiyaan hojjennee, nagiyaan qotannee, nagiyaan facaafannee, nagiyaan hamannaa qofa kan uummanni jechaa jiru. Namni osoo buqqa'u jiru, namni osoo dhumu jiru, akkaataa chigginyi itti dhaaban uummata kana barsiisuu jechuun ዘበት ነው፣ በጣም big shame ነው። Okay? Qamadii isaanii jaalachaa, garbuu isaanii jaalachaa, eh? Okay? Jimaa jaalachaa, jimaa isaanii jaalachaa ummataaf fixuun immoo hin ta'u. Yaa, hin ta'u. Never ever. Yoo jibbite qabeenya isaanii waliin malee, qabeenya isaanii irraa mancaastee hin ta'u wanni akkanaa. Aangoo irraa si buusuu namni barbaadu tokko illee hin jiru. Namni waa'ee aangoo ati irra jiraattuutti illee dubbatu tokko hin jiru. Namni barbadeessuu barbaadu, Oromoon takka isaa tanatti barbadeessuutti ka'amanu tokko illee hin jiru. Balleessuutti ka'amanu tokko hin jiru. Oromoon duraanis waan Oromoo balleessee hin beeku. Duraanis Oromoon ta'a amma xulxullee nu hiraarsite, xulxullee bara kana dhuftee nu hiraarsite malee, Oromoon duraanis jaarutti, tolchutti malee balleessutti hin amantu. Amma warra akkana jiru jira. Bordoddeen seennee mana kana jiisinee mana kana gubne warra jiru kuni na ajaa'ib. Nuti balleessutti, cabsutti, buqqisutti miti. Isin galee duraanis mootummaan ture mootummaa Oromooti miti jechuudha. Qabeenya keenya irratti abboomuun, namni biraa qe'ee birarraa dhufe qe'ee uummateenyatti abboomurra jenneeti buqqisnee cabsine malee. Isin galee ani afaan Oromoo namni dubbatu yeroo duraatiif gizee bulchu arge Itoophiyaa kana.